Yaa ergamaa Rabbi, man ahabbu naasi ilayka jee. Ufumaawuu kajeelee beekin. Illaa nuun ani sahabaa keessatti edaa gatiin qaba. Edaa nabiin qaceelloo xiyyeeffannaa naa kennanii jee asumara dhaabbatee, yaa ergamaa Rabbi, man ahabbu naasi ilayka jee. Nama keenya kana keessaa eenyurra jaalatta jennaan, Aishaadha jeeni ban nabiin. Mee ati amma mee mee isin amma namni fuudhellee numa jira, kan fuudhillee numa jira. Mee dhuguma sanii yoo uf goggodhuu taate malee, dila namaa kana ka'ee teessee jaartii tiyyan jaaladha ni jetta? Maal jettan? Mee kanumti amma shiifa yaafate kunuu, nutillee miti, nutillee reedi sodaanna'u kanuma kana zigaalallee, warrumti shiifa yaafate kun amma nama dila kana ka'ee teessee akkanumatti amma amma ni jettanii isin? Shoof, shari'aan islaamaa tuni jaalalan beektu isiniif fakkaataami? Jaalala bocol hin feetu shari'aan islaamaa. Jaalala karaa makiinatii fi dhagaa gurraacha fi hashawaa keessa fi baajaj keessa fixan hin feetu sun shari'aan islaamaa. Sun jaalalaa miti. Sun kasaaraadha islaamaa biratti. Ammoo jaalala dhugaa ta dhama qabdu, ta nikaa rasuulaa akkamitti hin beektu. Ahabbu naasi eenyu jennaan Aayishaadha jeen. Ati dubbii halaali beektu. Eenyu jaalata? Xiqqoodhuma zigaalu silaa namni. Jaartii tiyyan jaaladha waan jiru bar namni. Keenya kun hin jiru bar. Li'annoo akka itti guddanne akkasii mi. Ni jibba jechuudhaa miti immoo akkas hin jiru jechuun, ni jibba jechuudha kijibaa, ni soba. Manatti ogol deebi'ee jaalata. Garii ifaa dhaamsee jaalata. Kanuma kanaaf. Hatta ifa kana keessatti illee jaalala mul'isuu hin danda'u. E miskiina bar. Bar akka itti guddatee bar. Zaahiruma kana amma jaalala mul'isuu hin danda'u. Manuma isaa sanittuu. E miskiina. E miskiina. Guutuu ta'ee argame. Wa'alaa jamiili adabihi jamaalan. Adaba bareedaa nabiin keenya qabu irratti daranuu bareedumina dabaleef quraanni jechuudha. Takkaa bakka hamtuu dhaabbatee hin beeku jedhanii ban nabiin sallallahu alaihi wasallam. Seenaa akkanaa ni beekta, rabbii tiise. Zamana jaahiliyyaa keessatti amma 30 gara amata 40 fixee bar odoo amanin dura, odoo amantiin itti hin bu'in dura. Ni beekta akka akkas ta'e. Gizee garii namni wanni itti dagamu waanuma eega ergamanii kana isaan rabbii godheef, isaan rabbii nabiyyii godhe kanatti dagama yeroo garii namni. Nabiin sallallahu alaihi wasallam wayi dhalatee ergame amata 40 fixe hawaasa keessa. Nama ta'ee hawaasa ta'ee jiraatee amata 40 fixe hawaasa keessa. Amata 40 daa'imummarraa ka'ee guddate kana keessatti hawaasa keessatti guddate. Akkanuma kanaami gaaratti mi daggalaami godatti hin guddanne, hawaasa keessatti guddate. Hawaasa keessatti bobba'ee galu, ka haala amala isaa beeku, ka jiruu jireenya isaa beeku keessatti guddate nabiin sallallahu alaihi wasallam. Takkaa hamtuu yaadeen beeku guyyaa tokko malee jee. Guyyaa tokko re'ee kana baadiyyaa re'ee tiisina, xarafa magaalaa Makka re'ees achuma bulchan. Guyyaa tokko saahiba kiyya hayyama kadhadhee, mee magaalaan tun halkan bashannanti, magaalaan Makkaa duris bara waa ofi tuffattu ni beektaa? Waa ofi tuffattu, halkan namni dhiichisee dhugee waan adda addaa jira bar dur jarri akkanas nama ja'a bar jarri dur kakaarii ja'a bar qeensarraa ilaa rifeensaatu. Mee waanuma ormi tattaphatu kanan taphadha jee re'ee saahiba kiyya kennadhee ganda gabbu jee. Shubbisa wayii dhaga'e jee. Shubbisa karaa seenaa shubbisa wayii wayita dhaga'e itti godhe, edaa cidha wayiiti, namni ni shubbisa mana kanaa jedhe. Yoggaa Nabii sallallahu alaihi wasallam hulaa shubbisaa kana gubbaa ga'ee seene, hirriiba asaabul kaaf ka takkaa duniyaa gubbatti hin argin Rabbiin irratti darbe jedhe. Seenee amma sun. Laata wanni illee numa jira. Saala mucaa asii seenee. Seenee fi. Waay waay kan seenee. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله wanni barachaa turre kaleessa laalle waa'ee seenaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilmiin tun, barnoonni kun, namni muslima ta'e miseensa laa ilaaha, namni jecha kanaaf miseensa tahe bakka kana waan kana bareechee beekuu qaba. Namni duniyaa tanarraa hayyoonni ambiyoonni hayyoonni san booda dhufe ka duniyaa tanaa namoonni seenaan isaa barreeffamte hedduudha. Namoota hedduu seenaan isaa barreeffamte. Ammoo jiruma duniyaa tanarra namni seenaan isaa hanga Nabi Muhammad barreeffamte hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Akkasi beekaa qaceellotti du. Namni nama dhaloota isaa, jireenya isaa, barnoota isaa, hujii isaa, bakka itti dhalate haganuma galmeessaa bar namni kun as oofi ichi oofi maal hojjataa ture waan jiru wajji. Namni fuulli isaa akkam fakkaata? Fuulli isaa hangam bal'ata? Funyaan isaa hangam dheerata? Qomti isaa hangam bal'ata? Arrii arrii inni afkaroo irraa qabu firii diiddaman dabartu jedhanii namni irraa haasawan Nabi Muhammad malee hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Namni bareedumna namaan ka ta'u akkanuma bara fuula bal'inaa fi qal'ina qomti bal'inaa fi gabaabduu namni barreessan hin jiru duniyaa tan abbuma feete seenaa isaa qareedu. Namni seenan isaa akka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barreeffamte namni seenan akka seenaa isaa itti yaa itti xiyyeeffame duniyaa irra hin jiru yoo jedhan sobaami faarulleemi dhugumaatu akkasi. Waan nuti ilaalaa turre haalaa fi amala nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam laalaa turre du. Haalaa fi amala laalaa turre. Ummanni tokko haalaa fi amalaan ummata taya. Akhlaaqa waan jedhan jechuudha. Hawaasummaan fedhe duniyaa tanarratti. Innamal umamu bil akhlaaqi wa in humu dhahabat akhlaaquhum dhahabu. Ummanni tokko ka ummata ta'ee itti jiraatu miila lamaan dhaabbatu yoo akhlaaqaa fi adabni isaa jiraate safuu waan jira. Yoo ummanni kabajaa fi ulfinaa fi haala dhabe haala amala dhabe akka ummata hin jirretti lakkaawama jechuudha. Duniyaa tanarra namni hadaaraa yoo silixxaanee waan jedhan namni duniyaa tanarra ijaare hedduudha. Hadaaraa Siin ta'ee, hadaaraa Hindii ta'ee, hadaaraa Chaayinaa ta'ee, hadaaraa Giriik ta'ee, namni duniyaa tanarratti ilaa har'a Awurooppaa fi Ameerikaa haarawa ammaa tana gahutti namni silixxaanee yoo muuxannoo waan ja'an jaare duniyaa tanarratti nama hedduudha. Laakiin hadaaraa akhlaaqa qabdu, ta adaba qabdu, ta amaanaa qabdu, ta naamusa qabdu, ta diin qabdu. Namni jaare Nabi Muhammad qofa sallallahu alaihi wasallam. Qaceelloo dubbisaa kanallee ijoolleen taarikalleen isin keessa jiraachuun mala namni waan seenaa qara'ulleen jiraachuun mala ka dubbisu immoo tuulaadha akka kiyyaa kun jechuudha. Uf goggodheetuma dubbisu. Kuni tuulaadha. Jarrabi ilaali. Hadaaraa hunda silixxaanee hunda hanqinni siidhaa akhlaaqaa fi adabaa fi naamusa waan jedhan jechuudha. San jaaruu hin dandeenye abbaan fedhee hojii. Kanaaf waan kana beekuun wa min azamati akhlaaqihi sallallahu alaihi wasallam haalaa fi amalli adabni akhlaaqni nabii keenyaa guddina isaa wanni nama agarsiisu bakka idetti kaleetti dhaabbanne irraa annahaa mutakaamila wa mutakaafi'a haalaa fi akhlaaqni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam guutuudha hanqina hin qabu hir'ina hin qabu bakka garitti nama gaarii ta'e bakka garitti hammaatu waa garii keessa gaarii ta'e waa garii keessatti hammaatu akkasiimi haalaa fi amalli isaanii mutakaamil guutuudha Wa mutakaafi'a wal madaalaadha ammallee duuba. Wal madaala. Gama tokkoon zeeroo ta'ee gama tokkoon nagayan ta'u. Akkasiimi haala amalli nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Wal madaala haalaa fi amala guutuudha. Bihaythu laa yaqxaa jaanibun alaa jaanibin aakhara min akhlaaqihi haala sarraa moggaan takka akka moggaa takka hin injifanne akka tolinni gama tokko jiru tolina gama tokko akka hin injifanne wal qixa haalaa fi gaaromminni isaa waa hunda keessatti wal madaalaadha ture. Mee misaalli isaa fakaana sabruhu obsa nabii hogga laalle sallallahu alaihi wasallam nama baay'ee hedduu obsa qaburraayi nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam obsi isaa akkuma jaynummaa isaati jechuudha. Amma sii galee obsa isaatii fi jaynummaan isaa wal madaala. Sabrii keessatti jabaa ta'ee jaynummaa keessatti laafaa dhaame. Jaynummaa keessa jabaa ta'e sabrii keessa laafaadhaa miti. Wal madaalaadha. Haalli nabii akka kana argatuun dubbii jabaa qacellotti jala deemi ilaali. Wa amaanatuhu mithla karamihi. Amaanaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arjummaa isaa wajjin wal madaalti. Akkuma amaanaan isaa jabdu arjummaan isaa jabdu wal madaala wanni kun. Agartanii wasidquhu dhugaan isaa mithlu hilmihi akkuma obsa isaati. Akka obsaati. Dhugaan inni dubbatu dhugaa isaa yoggaa madaalte dhugaan isaatii fi obsi isaa hilmi suuta ejjatuun suuta tarkaanfatuun nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam wal madaala. Wahaakadha laa najidu lahu khuluqan akkuma kana haala nabii tokko wayta garre fi mawdi'in min alhayaat Wahaakadhaa laa najidu lahu khuluqan haala tokkollee ka nabii keenyaa arguu hin dandeessu. Fi mawdicihii bakka takkatti min alhayaat yaziidu wa yanqusu alaa khuluqin aakhara. Haala nabii sallallahu alaihi wasallam jiruu jireenya isaa keessatti tokko tokkorra ka hir'atee tokko guutamee tokko hir'uu ta'u hin agartu jechuudha. Ilma namaa yoo fudhatte amma yoo arjummaa qabaate arjummaa qabaachuun ni mala duuba. Ni arjaadha. Laakiin luyna duuba. Kanuma kanaami luynummaa isii macarrasaa jechuudha. Ka hulaa gaccufaa jiru guyyuu duuba. Kanuma kanaami san ta'a duuba. Moggaa takka yoo laalte arjummaa laalte hammeenya amala isaa waan biroo keessatti maatii laalchisee oollaa laalchisee hojjettoota hojjechiisu laalchisee isaa barra zeeroo asitti amalli isaa jechuudha. Akkana wal dhabiinsa. Sabrii yoo guutuu qabaate jaynummaan isaa hir'uu taati. Ilmi namaa wama takka keessaa qaba. Takka lama qaba. Takka sadii yoo qabaate itti nafne dhibbatti meeqa jechuudha. Digdamallee yoo qabaate itti nafne jechuudha. Haalli nabii immoo sallallahu alaihi wasallam kennaa rabbii waan taheef wa innaka la'alaa khuluqin cadiim waa hunda keessatti haala guutuu ture. Tokko tokkon injifatu. Wahaadha takaafu'ul khuluqi haalli isaa wal madaaluun kun waa hunda keessatti lam ta'rifuhu alhayaatu alwaaqi'iyyatu li'insaanin gayri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jiruun har'a jirtu tun nama tokkolleedhaaf waan kana ragaan baatu Nabi Muhammad malee sallallahu alaihi wasallam. Hayaan amma barreessonni har'a duniyaa gubbaa waa barreessu. Namoonni har'a duniyaa tanarra jiru Haalli amalli namaa wal madaaluu kana jiruun duniyaa lam ta'rifuhu alhayaatu alwaaqiciyya jiruun ammaa tun li'insaanin nama tokkolleef waan kana hin beeytu gayra Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabi Muhammad taatu malee. Lidhaa qaala ashaaciru almaanii goota ka jedhaniin shaaciru almaanii maal jedhaniin artistiin tokko ka Jarman Wa waa qara'a, taarika qara'a, taarika dubbisa, islaamallee bi beeku. Maal jee namni kun? Bahastu fi taariikh. Seenaa qaceellotti qoradhee jee. An masalin a'laa lihaadha al-insaan. Mee fakkiin ilma namaa ta ol aantuu taate. Eenyu namni fakkii namaa ol aantuu ta taate qabu, fakkii guutuu qabu, fakkeenya bareedaa namni qabu, guutuu qabu eenyu jeetin seenaa keessa qoradhee Fawajadtuhu fi nabiyyi al-arabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyi Arabaa jeen inni akkana kanaafi akka beekutti yaama namni irra laalin kana waan inni jee daali malee jecha inni jee bareedumina isaa laale. Nabiyyi Arabaa keessatti hin argee jedhu. Nama fakkeenya guutuu qabu jiruu keessatti Kuni irra caalaan ragaadha waan namni faallaa kee jiru ragaa sii bahe jedhan. Namni si wajji jiru ragaa siif baya homaa rakkoon qabu kun. Laakiin namni faallaa kee jiru yoo namni sin jaalanne ragaan jabaan ragaa namni sun sii bahe jedhan. Akkana jee namtichi kun shaa'ireen almaanii kun Eenyutu fakkeenya ol aanaa qaba jeetin seenaa qoradhee qoradhee nabiyyii Arabaa Muhammad keessatti argee jedhu. Izan haalli, amalli nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam irra caalaa amalaati. Maal irra caalaa amalaati jennee odeessuun maali hiikkaan isaa? Bakki kun bakka nuti chaarjii irraa godhannu jechuudha. Jiruu fi jireenya diinii fi diinagdee waan hayaata jedhan Wanni bakki nuti irraa chaarjii godhannu, irraa maddisiifannu nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izan maaltu nama kanarraa eegama nama nabiyyii kanatti amanerraa haala isaa fakkaatu jechuudha. Sahaabonni warri amma dura dabre hundi haala isaa dhibbaa dhibba fakkaatanii dabre. Nyaata keessatti, dhugaatii keessatti, waan uffatan keessatti. Nyaatallee waan nabiin jaalatu sallallahu alaihi wasallam wajji jaalatan. Uffata, deemsa, filata, dibata hunda akka nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam achirraa qabsiifachuu nu barbaada. Li'annahu irra bareedan haalaa haala amala ka nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. وكان القرآن الكريم قرآني هو المنبع الرئيسي مد مد قدو الذي استمد منه رسول الله صلى الله عليه وسلم أخلاقه بك نبي كين حال عمل سائر مد صفته قرآن دو حال بريدا ربي أومي إساخن ألت بكت نبي صلى الله عليه وسلم حال عمل سا أجيل فما جروف جرين سا إرى مد صفته قرآن الرأي جيتشدو Agartanii ilaalam uumatti waan Rabbi isaa kenne san malee fa'adfa alaa kamaalihi lkhuluqi kamaalaa. Guutuu haala nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam ka Rabbiin isaa kenne san haala bareedaa Rabbiin uumamaan isaa kenne san irratti dabalate Qur'aanni irratti bu'uudhaan Qur'aanatti hojjetuudhaan haala amala guutuu dabalate nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kuma Rabbi uumaa isaa tolche, haala amala isaa tolche, Qur'aanni isatti bu'uun daranuu haalaa fi amala isaa bareeche. Ganama famaa eyqazanii illaa harru shams. Oowwuma aduutu hirriibaa na kaase jedhe. Tapha isa hin agarre. Guyyaa lamaan illee ni mokkore. Hin taane akkasuma rafe. Khalaas aduu san booda bakka hin taane takkaa dhaabbadhee hin beeku jedhe. Jalqabumarraa tiifamaa dhufe. Maaliif tiifame ni beektaa? Maaliif Rabbiin akkasana isaa godhe? Isaami gaafa san shari'aan hin jirtu, wanni ittiin gorfaman hin jiru, aadaa Qureeshii qofaa jira. Aadaan Qureeshii dhuguu, zinaa, ribaa, khamrii kana ture duuba. Jiruun diigamtuudha, hedduu diigamtu jiruun. Maaliif akkas ta'e ni beektaa? Rabbiin waan nabiyyi isa godhuu deemuuf ni beeka Rabbiin. Waan booda seenaa isaa keessatti seenaa xurooytuu tahee mul'atu. Hoggaa inni annabiyyi je'ee as bahe galmee fokkattuu jiruu isaa keessatti mul'attu. Ka namni booda kunoo atuu gaafa gaafa duraa akkanuma godhaan turre Muhammad jedhanii booda galmee itti as baasan. Galmeen sun akka nabi mudattee gufuutti hin taane bakka hin fakkaanne hunda Rabbi irraa eege. Haala silaa fokkataa jedhan hundatu. Tika Rabbiiti kun. Dardarummaa fixanii amata 40 gahanii bar. Ijoollummaa irraa ka'ee namni hawaasa tokko keessatti dardara ta'e hawaasni waan ati taate si beeka. Kanaaf tika Rabbi uumatti gaarummina isaa kenne kanarratti Nabi sallallahu alaihi wasallam Qur'aanni inni qara'u kun daranuu tolina ida'eef daranuu gaarummina dabaleef. Wadhaalika bitawjiihi likulli khayrin Waan Qur'aanni kun nabi qaceelchuuf, waan kheyrii je'amu hundatti waan nabi qaceelchuuf sallallahu aleyhi wasallam. Wa irshaadihi likulli ma'ruufin. Waan toltuu je'an hundatti Qur'aanni kan nama isa qaceelcha jechuudha. Daranuu tolina dabaleef jechuudha. Ree Qur'aanni waan bareeddutti isa qajeelcha. Inna haadha al-Qur'aana yahdii lillatii hiya aqwam. Waan bareedduu namni duniyaa akhiratti itti faarfamu Sanitti nama qajeelcha. Waan immoo fokkattuu duniyaa akhiratti itti saalfatan irraa nama dhoorka Qur'aanni duuba. Tolinni nabii keenyaa dabalame. Hatta asbaha sallallahu alayhi wa sallam ka'annahu Qur'aanu yamshi ala al-ard. Akka waan Qur'aana miilan lafarra deemuu ta'e nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam. Matummaan isaanii duuba. Tolinni Qur'aanni dubbate hundi isaan keessa jira. Hujiin Qur'aanni hojjadhaa jee hundi isaan keessa jira. Wanni hamtuun Qur'aanni irraa dhoorke hundi nabiin keenya irraa dhoorkama. Maal ta'e innumti matummaan isaatu Qur'aana miilaan lafarra deemu ta'e. Fi af'aalihi hujoota hujii isaa keessatti. Wa aqwaalihi jechoota isaa keessatti. Lidhaalika qaalat ummul mu'miniina Aisha عندما سألها سعد بن هشام بن عامر عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kanaaf Aishaan guyyaa tokko Hishaam namni Sa'ad ibn Hishaam namni jaan tokko itti dhufee Aishaa gaafate haala Nabi Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam mee haala amalli nabii keenyaa akkami je'ee gaafii godhe Aishaa duba. Maaliif itti hidhaman isaan warri kun? Warra karaa san deemu. Mee maali haalli isaanii jennaan maal jetteen Aishaan alasta taqra'ul Qur'aan Qur'aanan qaraatuu jetteen Qur'aanan beeytu qultu balaa laki Qur'aanan hin beeka Qur'aanan hin qaraa qaalat fa inna khuluqa nabiyyillaahi alqur'aan haalli nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam Qur'aanuma waan gaafatan qabaa jette yoo Qur'aana qaraate haala isaanii beeyte jechuudha. Wanni Qur'aanni faarse isaan keessa jiru. Wanni Qur'aanni arrabse isaan irraa qulqulliidha. Hujii Qur'aanni faarse itti hojjetan. Waan inni dhoorke irraa dhoorkaman. Qur'aana eega qaraate haalli nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'aanumaa jette. Agartee ilaalam Qur'aana miila lamaan deemu jechuudha. Riwaayaa gariitti Aishaan maal jette? Kaana khuluqu Rasuulillaahi al-Qur'aan. Summa qaalat taqra'u suurata al-mu'miniin. Suuratul mu'min ni qaraata. Qara'i mee iqra min qawlillah qad aflaha al-mu'minuun alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uun. Hattaa balaga al-ashra hanga ayata 10 kana ga'utti. Waan mu'minni ittiin faarfame ta Qur'aanni suuraan kun qad aflaha kun bismillah tanarraa kaasee iraa mee eenyutu naa qara'a ayata kana qad aflaha almu'minuun irra ha maal jettan maal hogga biraa mihraabu maratti waliin loltanii boo isin qad aflaha almu'minuun alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uun ha haya walladhiina hum lizzakaati والذين هم لفروجهم إلا على أزواجهم وما ملكت أيمانهم فإنهم أما آيان كن هنگا آيات خدان قوت قديمي أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون هنگا آيات خنا قوت وني فارون ببريدون بكتنا دبتمته faaruu tan hunda nabiin ni qaba sallallahu alaihi wasallam waan hamtuu immoo as keessatti dubbatamte nabiin irraa qulqulli jechuu sallallahu alaihi wasallam Nabi qofaa miti. Sahaabaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana turan. Qur'aanuma lafarra deemu. Namni muslimallee akkana ta'uu qaba. Qur'aanni si keessaa mul'atu qaba. Wanni ati itti amantu sun hujii fi hojumaata kee keessatti mul'atu qaba jechuudha. Wanni inni irraa dhoorke sun irraa dhoorkamuu keetiin mul'atuudha qaba jechuudha. Akkanuma Qur'aanni waraqa irratti qara'amee waraqa irratti hafuun bareedaami jechuu agarsiisa. Haalli nabii akkana ture. Haakazaa kaana khuluqu rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Famaa adaqqa wasfa ummil mu'miniina Aishaa li akhlaaqi nabii sallallahu alaihi wasallam. Aishaan maaltu kana gadi qileeyse Fakkii Aa'ishaan haala Nabi Muhammad fakkeesse jedhe. Fakkii ajaa'ibaati duuba. Karaa gabaabatti deebisaa gabaabaa. Odoo lafaa kaatee inni nama akkanaati, nama akkanaati, nama akkanaati jechuun seenanii kudhan illeen hin gahanii beeku. Kudhan illeen hin gahan. Karaa gabaabatti Qur'aana ni qaraataa jette Aa'ishaan. Ee Qur'aana qara. Haalli Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'aanuma jette. Deebisaa ajaa'ibaati. Haalli kun Haala keenya ta'uu qaba. Haala amala keenya nama Nabi Muhammaditti amane sallallahu alaihi wasallam haala amala isaa ta'uu qabaaya. كما كانت رؤية النبي صلى الله عليه وسلم لطبيعة الإسلام أكما إلالتي نبي خينيا أمنتي أبو إسلام ما هو قالوا نبي صلى الله عليه وسلم Ru'yaa mabniyya alaa makaarimil akhlaaq. Akkummaan Islaamummaa isaan itti laalanu ilaalcha bu'ura godhate haala bareedaa jechuudha. Islaamummaa haala bareedaa kana yoo irraa mulqan Islaamummaan ni fokkattii beeki. Jiruu jireenya keenya keessatti haalli bareedan hayaadhaa, ka kabajaa, ka amaanaa, ka dhugaa dubbatuu, ka nama wal qixxeessuu, Ka nama tuffachuu dhabuu, haala kana yoggaa islaamummarraa mulqine, islaamummaan ni fokkattii beeki. Ni fokkatti. Abadan bareeduu hin dandeessu. Oduma ati salaattu, oduma soomantu, islaamummaan sirratti fokkatti duuba. Li'annahu rahmata hin qabdu, rahmanni qalbii teetirra hin jiru, rahmata namaan gootu, nama hin kabajju, Ilaalcha namaaf hin kennitu. Wanni kun maal nama godha? Zeeroo si godha oduma sujuuddu. Nama sujuudni isaa jilba re'ee fakkaatu ka qalbiin dhagarra jabaattu taata. Yoo adda laalan maasha Allah. Laakiin qalbiin isaa hajarul aswad irra jamtuudha. A'aa kun haala quraanatiimi. Haala nabi Muhammadiimi sallallahu alaihi wasallam. Xabii khuluqur rahma. Khuluqni haala amalli rahmata jedhamu shari'aa tana keessaa bakka guddaa qaba. Nama laafaaf rahmata godhuu, jaarsa dullachaaf rahmata godhuu, nama dadhabateef rahmata godhuu, nama dhukkubsateef rahmata godhuu, nama kararraa maqe, karaa islaamurraa maqeef rahmata godhuu, rahmata gootee gama nagayaa akka dhufu godhuun haalli rahmataa kun haala nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Nama isatti amanu hundarraa haalli kun mul'atuu qaba jechuudha. Nabiin hogguma shari'aa laaluu Ru'yaan, ilaalchi Nabiin shari'aadhaaf qabu sallallahu aleyhi wa sallam maal bu'uura godhate? Makaarimul akhlaaq waan jedhan, haala babbareedaa jechuudha. Sahaabaan namni muraasni nama 20 dargaggeessi Nabi bira dhufanii sallallahu aleyhi wa sallam barnoota ilmii fudhatuudhaaf leenjiidhaaf haa jennu guyyaa 20 Nabi bira turan sallallahu aleyhi wa sallam. Isin hundi ni qaraatan sahihaynii keessatti hadiisni kun. Nabi Muhammadin dhufne sallallahu alaihi wasallam wa nahnu shabaabun nutii dargaggeessaa ka umriin teenya waliin nu dhiyaatu jedhan guyyaa 20 bira teenya jedhan. Hogguma nuti warra keenyaaf yaanne gandaaf hawwinee nu arge nabi wa kaana rahiiman laxiifan jee jarri sun. Guyyaa 20 bira bulanitti nabi argan haala amala isaatu. Nama rahmata namaa godhu, nama namaa laafu ture. Hoggaa guyyaa 20 nuti bulle akka warra keenya yaanne nu arge jedhan. Mee nama akkam of duuba dhiiftan maatiin teessan akkam jedhanii nu gaafatan itti odeessin. Deemaa deemaa galaa. Warra keessan keessa jiraadha. Salaata akkanaa yeroo akkanaa salaata. Hogga salaanni gahe tokko isinii haa azaanu tokko haa salaachisu. Deemaa warra keessan barsiisaa jee leenjii guyyaa diiddamaa kana. Jarri kun guyyuma diiddamatti haala amala isaanii bareedu. Wakaana rahiiman laxiifan jedhan. Haalli kun namarraa mul'atuu qaba. Rahmanni jiruu teenya keessa jiraachuu qaba. Wahii laafuun jiruu teenya keessa jiraachuu qaba. Jiruu nama amaneeti jechuudha. Akkana laalan nabiin. Wahaadaa maa fahimahu al-arabu Arabni nabi Muhammad irraa hubatan munzu bidaayati da'watihi ila al-islaami hogguma dura nabiin sallallahu alaihi wasallam gara islaamummaa nama yaamuu eegalu san Arabni da'waa isaa laalanii nama laafaa rahmata qabu nama nagayaa ta'uu da'waa isaa keessatti argan jedhu warrummaan sagantaa san hordofu yeroo san. Akka fakkeenyatti yoo fudhanne فعندما عرض محمد صلى الله عليه وسلم نفسه مثلا على وفد بني شيبان نبي صلى الله عليه وسلم وقا هجاج عربني حجي دف gaafa san hujjaajni arabni islaamummaa dura sunuma hajjaa beeku Hambaa durii harkatti hafe muuda harkaa fakkaatte malee numa hajjaanne. Ati waa hajjii bareeddullee mi ammoo maqaan hajjii irruma jira. Kana hogga isaan dhufanii qubatan sharaa isaaniitti irra deemee nabiin sallallahu alaihi wasallam lubbuu isaanii isaanirra fidee naqee balaa jechuu islaamummaa irra fida. Akkuma kana wafdii banii sheeybaan tana Guyyaa tokko Nabii sallallahu alaihi wasallam bakka isaan qubatanitti dhaqee islaamummaa irra fide. Ummanni kun ummata cimaadha, gosa jabdu. Banii Sheeybaan dubbisu hayyootaa fi dhiira jaynoota hedduu isii keessaa bahe. Gosa jabduu turte. Gosa tana Nabi islaamummaa hoggarra fide ummata kana keessa Mafruuq binu Amrii, Musannaa ibnu Haarisaa, Haanii binu Qabiisaa, Nu'maan binu Shariik, Abbootii Gadaa jajjabduu gooba qabduutu jara kana keessa jira. Hooggantoota hawaasni kun dhalootaan qabu jechuudha. Nabi dhufee sallallahu alaihi wasallam fatalaa alayhim qawla Allahi subhanahu wa ta'ala qul ta'aalaw atlu maa harrama rabbukum alaykum allaa tushrikuu bihi shay'an wa bilwaalidayni ihsaana. Aayaata kanarra qare. Ta'aalaw, koottaa ji'in, isin irrattin qara'a, waan Rabbiin haraam isinirra godhen isin barsiisa. Arabni haraamii fi halaal hin beektu ture beek. Isiin wanni haraami beektu waan ufii ufirratti akka dhalootaan aadaadhaan uf dhoorgan. Gosti teenya waan akkanaan dalaydu, abboonni keenya waan akkanaan nyaatu, abboonni keenya waan akkanaan dhugu, abboonni keenya waan akkanaan hojjatu jedhanii waan aadaadhaan qaban malee haraamii fi halaal hin beekan. Ummanni tokko haraamii fi halaal wallaallaan ummanni diigamee beeki islaamni. Islaamni uffatarraa, nyaatarraa, dhugaatirraa waan isarratti haraam ta'ee jira waan Rabbiin isa dhoorke. Waan kana guyyaa wallaale ummanni islaamaa amantiin isaa fashaltee beekitu. Diin jechuun maanu halaalii fi haraam jechuu sanitu. Dhalanneetuma itti guddannee beeki dur yoo isin amma dhiiftan warri mana adii seera mana adii kun dhiise malee nuti ittuma guddannee beeku otoo kitaaban qara'iin. Wanni kanaa dilii dhiisi, wanni kanaa haraami, waan akkanaa rabbi nama hin dhiisu. Haawwanumaa nu garaa isaa ture. Koottaa waan rabbi haraam godhan isin irratti qara'a. Maali sun? Akka Rabbitti waa takka hin sharraysiifne. Shirkiin haraami jechuudha. Rabbitti waa sharraysiisuun haraama. Rabbi biraa waan biroo gabbaruun haraama. Rabbi dhiisanii waan biroo gabbaruun haraama bira dabree kufriidha. Wabilwaalideyni ihsaanan akka haadha abbaa keessanii tola ooltan isin ajaje. Haadha abbaan mataa jaabbatuun haraama. Kana waa kanaami maal waan haadha abbatti tola oolaa jee hogganu ajaje tola ooluu dhabuun maal taya? Yoo tola ooluu dhaban maal tayaan jee? Haraam taya. Akkana waa kanaami tola ooluu dhabuun haraam taya. Walaa taqtulu awlaadakum min imlaaqin ilmaan keessa hin ajjeesinaa miskiinummaa sodaa jecha. Arabni akkas ture dubra faa akkasii awwaalan. Ijoollee dhiiraa hambifatanii dubra keessaa awwaalan masruufa hin dandeenyu jedhanii. Mee ati jiruu kanaa hayaata irratti akka agartee. Jiruu gara jabeenyaa jiruu hamtuu wallaalli kun jaahiliyyaa wanni jedhan waan hamaadhaa beeki hayaata keessatti hedduu hamaadha. Bar bineensi rabbiin uume leenci bineensi badaan waan namaa caccabsu kun qeerransi ka bineensa biroo nyaatu leenci ka bineensa biroo nyaatu ilmoo fi ilmoon isaanii isaan bira jabdu. Kana kanaaf ilmoo isaaniitiif wareegaman. Bineeyyiin humaan beekne tun gara laafina ilmoof kenniti. Nama ilmoo jirtuu awwaalu hayaata irratti bineensi nuun qabu arabaa qaba ture. Innaa darajaan gabbu'insaa haalli kun araba keessa ture. Qissaan hagam takka sahiihallee ta'uu baatu. Umar binu Khaxxaab waa lama ta gaafa jaahiliyyaa takka yoo yaadadhe nin kofla takka yoo yaadadhe nin booya jedhan Umar. Na wajji jirtan moo kamisa? Warri fuula kana dura jiru kun naguwa qabdanii mii? Ee Rabbi nagaa isin haa godhu. Ee miskiina. Waa lama ta gaafa jaahiliyyaa takka na kofalchiifti takka na boochifti jedhan Umar. Tana kofalchiiftu mee saniin eegalla. Tana kofalchiiftu timira sinqii fudhannee deemnee sumur timira akka taabotatti tolchinee timira firii keessaa baasanii qooshaa godhanii akka taabotatti tolchinee deemnaan jedhu. Hoggaa beeloyne irraa murannee nyaanna. Yoggaa kaan ammoo itti sujuunna jechuudha. Ni gabbarra jechuudha. Timira kana irraa nyaataa gabbara irraa nyaataa gabbaraa deeman. Akkana kanaaf hogga dhume wanni gabbaraman dhumte jechuudha. Tana har'alleen kofla hoggaa yaadadhe ammalleen kofla jedhe. Tana boochiftu immoo dubra jirtuu awwaalaa turre. Intala tiyya ta'in ani isii awwaaluuf biyyee qotee areeda irratti dhukkeen na facaate intalti tiyya dhukkee areeda irraa na haxooyti jedhe kan isii awwaaluu deemu jedhe. Masii galee laala. Ammumaa nama boochiftii mii baabaa kee. Shuuf gara jabeenya wallaalli akka itti garaa nama jabeessu. San awwaalanii biraa galan. Kana dhoorge Rabbi hunoo. Kana walaa taqtulu awlaadakum min imlaaqin. Miskiinummaa isin qabattee jecha aayaata garii keessatti khashyata imlaaq. Miskiinummaa sodaa, eybii sodaa. Moggaa takkaan maaliif ni beektaa? Moggaa takkaan waan gaarii fakkaatti. Eybii sodaatan. Hawaasni diigamaadha. Hawaasni dhiiraa fi dubartiin diigamaadha. Daangaan jidduu hin jiru. Ammaa akkas taanee ni beektami? Jaahiliyyaa amma jaahiliyyaa boodaati tun amma jaahiliyyaa deebinee bannu. Jaahiliyyaa teknooloojiidhaan kutte. Jaahiliyyaa dachii fixxee samii kutte. Ji'a irratti ol yaadu. Tammoo amantiidhaan zeeroodhaatu. Jaahiliyyummaa beek. Daangaan jidduu hin jiru dhiiraa fi dubartii waliin laaqamaadha hawaasni. Dubri kun boru adaba dhabee kara maleedha ilmoo bakka malee fuudhee karaa maleedhaan ilmoo takka dhalee arabni nu qaanyeessa intala abaluutu manatti dhaleen ammoo qaanyii hamtuudhaa beeka anuu dhaqqabeetiin jiraa beeka. Anuu dhaqqabee beeka. Intala abaluun mana dhaleen bobbaa si dhoorka. Intalti ummata Rasuul eeguma heerumtee dhalti. Kolkolaw. Intalli ala dhalaa deemtu takkaa hayaata irratti hin dhageenye. Qajallo haa gurruma si bu'u humallee sii godhuu baatu gurrarra haa si ba'uutu. Dawaan dhabu guyyaa tokko. Aadaa hawaasa kanaa keessatti dubra manatti ulfaa'eerra wanni hamaadha akka hawaasa keenyatti hin jiru ture. Akka gaarii dubri kabajaa ofii eega, haadha fi abbaan wareegama kafalanii kabajaa ilmoo eegan. Intala dubra heerumsiisuun haadhaaf guyyaan gammachuu haadha intala sii ta dubraa heerumsiisuudha. Ni beekta akkas? Silaa taarika biyya garii faa si hime xiqqoon bareedullee atuu ni sodaatta. Waan maatiin ittiin boontu ture. Waan maatiin ittiin kabajamu. Intalti teetillee waan ittiin kabajamtu. Eenyu intala olii gad deddeemtu sirraa fuudha silaa? Arabni wanni intala awwaaluuf tokko boru akka malee nu gootee nu qaanyessiti jedhanii awwaalan. Jirtuu awwaalan. Dhiirti gaddaafaa isii akka rabbi isii godhe haa taatu gaddaafa isii warratti hin galu yoo fedhe isuma achi cafaqanii dhumte dubbiin isaatu. Gara hogganaa ammallee nama cafaqu rabbitti haa uumu achitti bakka inni jiru hundatti kataminaa ziimaatan. Nama miilan olii gad deemu achumatti dalagaa rabbi haa baasu. Takka sababaan awwaalaniif tana. Tana hunda rabbiin ni dhoorke. Rubbuu rabbi lubbuu baasuu dhoorke. Nahnu narzuqukum wa iyyaahum. Aboo ijoollellee anaan razzaqa isinillee anaan razzaqa. Amma ni komatte araba san ka ilmoo awwaale san. Xiqqoo itti mufattaniimi? Bar mufattanii. Itti hin mufatin. Maaliif itti mufatin siin jaa. Gowwaadha, jaahiliyyaadha, diin hin qabanii waan san dalagan. Jaahiliyyaan ammaa hoo waan isin dalagde beekta aqlii qabdu ta teknooloojii qabdu ta dammaqa qabdu ta hadaaraa qabdu tuni waan dalagde ni beekta waanuma arami dalage san bifarraa jirjiirtee Qusannaa maatii jee beetasab mixxaanee jee asumaan itti fide. Kiniina tolcheef, asit tolcheef, bakka hundaan tolcheef itti suuqi achiin suuqi achiin suuqi akkana wakkanaafi kaan yeroo eeggadhuu liqimsi ilmoo ajjeesuu jechuun tun irraa takka odoowwan bishaan sun akka ilmoon taane kun hiree jaahiliyyaa muuxattuudha tun akkana wakkanaafi tuni muuxattuudha beekumsa qabdi teknooloojii qabdi. Ilmoo ajjeesuun dhoorkatti amana jaahiliyyaan kunis. Akkasii bar lubbuu baasuu hin fudhatu abbaan fedheewu. Maali odoo wanni sun lubbuun taane zeeroo haa goonu jechuudha. Amma sii galee dubbiin dabar deemaatuma jira bar hin gowwoomin deemaa jira. Namni yeroo muraasa waan saniif fayyadate yeroo muraasa booda ufiifuu zeeroo ta'e waan san fudhatuu baatus ufiifuu ani hin beeku ganda. Nam meeqa ka zeeroo ta'e an gandatti hin beeku. Akkanuma gootaa humaan qabu jedhaniini akkuma kuruphootti ilmoo takkaa fi lama irratti hafe gandi kiyya anni hin beeka ta'u. Sila amma lakkaawidhaa jette an lakkaawuu hin danda'atu. Jaahiliyyaan walii lamaa tunis akkana dalayde araba san irra laalin miskiina warri dur miskiina dhaweetuma ajjeesa. Kana hoogganaafi kun hin dhawu immoo kana kun hin dhawu. Kun odoo ati hin sossoone si ajjeesuu beeka. Sii guddaa deemu kanaafu. Isan beekomsumaan wal dhabe malee jaahiliyyaan numa jirti hujiin siis numa ilmoon ajjeet aboo nahnu narzuqukum dachiin xiqqaate magaalaan xiqqaate gandi xiqqaate yaa obboleessoo nahnu narzuqukum wa iyyaahu ilmoon waanin uume anaa itti yaade dhuga waajibni abbarra jira nama raashina hin qabne qoy nama baajata waan baajata hin qabne duniyaan dalaydu ni jirti waan baajata hin qabne Porojeektuma tokko wama mashruu'a tokko ka baajanni isaa hin jirre ni eegalaa namni? Akkamin Rabbiin nama waa nyaatu ka dhugu dachirratti uuma ka baajanni nama kanaa hin jirre? Akkamin dhalattaa hoo ati? Akkamin si dhalachiisa'u ka baajanni kee hin ramadamin isa biraa akkamin si dhalachiisa? Hin dhalattaa? Hin dhalachi bar Rabbiin hikmaa hin qabu jechuu bar kun. Rabbiin hakiimii bar nama baajata dachii tanarraa hin qabne akkamii uuma? Maal nyaata namtichi kun ni nyaataa dhugaa ni beeka. Wamaa min daabbatin fil ardi illaa cala Allaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fii kitaabin mubiin. Haa xiqqaatu haa guddatu baajanni kee ramadamee jira. Lubbuun takka baajata san fixxu malee duniyaa irraa hin deemtu. Lan tamuuta nafsun hattaa tastakmila rizqahaa wa ajalahaa. Fixattu malee hin duutu. Biddeena isaa dhume. Warri dirree afaan bariisa isaa dhume jaa bara. Hoggaa si duutu bariisa isaa dhume. Dhuga baajanni dhumnaan silaa maal nyaatta baajata booda. Baajanni lama ramadamu. Mikirbeetiin taa'ee baajata lama ramadu hin jiru. Akkanuma kanaafi baajanni dura ramadame kee dhume deemuu qabda ganda birootti. Akkanuma kanaafi bariisa isaa dhumee san sirruma jedhii beeki. Biddeena isaa dhume, bishaan isaa dhume jedhan gizee gariis. Jarra bigandi kiju bishaan isaa dhume, biddeena isaa dhume, bariisa isaa dhume jedhu. Akkanuma kanaaf baajata isaa dhume jechuudha. Eega baajanni kee dhume dachii gubbaa baajata malee jiraatuun hin ta'u. Dachii jala immoo baajata barbaachisu. Tinooraalle. Minim shigir. Akkanuma kanaaf. Ee miskiina wallaa. Dubbii kun amma sii galee qajeellotti. Dachiirra waan deemtuun baajata hin dhabdu. Gaafa baajanni dhume dachii si ba'atuu hin dandeessu. Amma si galee? Jala galuu qabda. Mee dalagaa rabbi ilaali ati miskiina. Abshiru. Na xiqqaateen suni raasii guddaa akka jaansa. Na xiqqaate wanni kun jechuun sun si dhibdi. Nin dhabee immoo rabbi sitti hin dhiisu. Baajanni godhamee jira. Kanuma kanaame yoo nyaannee ni kakattan yoo nu xiqqaate jettan ganda keessa bayattan jeeje darasaadhaan. Darasaa nyaata fiffideefi darasaa yoo hin quufne yoo nyaanne ni kakattan jeeje. Yoo hin quufne immoo ganda keessa bayattan jeeje. Egaa hin nyaanne jedhanii kakatuu itaa hin ta'u. Yoo hin quufne jette immoo ganda keessa bayattan. Walaa taqrabul fawaahisha hunoo laal qaceelloo irra qara'e nabiin sallallahu alaihi wasallam wafdii san irratti. Walaa taqrabul fawaahisha waan argaa fi dhageettiitti hin tolle fawaahisha hogga jedhan maaliin waan argaan isaa fokkattu ta dhageettiin isaa fokkattu badii gurguddoo namni gurraan dhaga'uu jibbu ijaan arguu jibbu. Gizee hundaa quraana tafsiira fawaahisha kana hin gaafatin si fayyadaa qabadhu umaatti hin kafaltu qabii jabeeffadhu. Walaa taqrabul fawaahisha jechuun waan argaa fi dhageettitti hin tolle itti hin dhiyaatin. Amma si galee maa zahara minhaa waan mul'atee fi waan dhokatellee. Egaa badiin gariin dirreen dalagamte gariin ammoo lachuutti hin dhiyaatin jechuudha. Arabni dur akkam ture jedhan aadaan isaanii dargaggeessi dirree bahee badii dalaga. Jaarsi immoo namni akka gurguddaa kararra alaa jambi godhee akkasii badii dalaga. Badiin deemaa tuma jirti beeku. Dargaggeessi immoo irraan kaayanne bakka fedhetti badii sana hojjetaa jira. Maal jeen Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maa zahara minhaa wamaa baxan walaa taqtulu nafsa allatii harrama Allaahu illaa bilhaq lubbuun baasinaa lubbuu hunda bar Rabbiin ajjeesuu haraam godhee bar lubbuu nama bira kabajamtuudha lubbuu abbaa kaayee fuudha lubbuu namaan baasiin lubbuun eega takka Rabbi nama keessa kaaye lubbuu ilma namaa abbaan fedhe baasuu shari'aan isaan hayyamtu yoo seeraan ta'e malee Laa yaxillu damu imri'in muslimin illaa bi'ihdaa thalath assayyibu zaani wannafsu binnafs wattaariku lidiinihi waan muraasa shari'aa keessatti beeke seerumattuu lubbuu namaa ka dhiyeessu nama nama ajjeese nama eega fuudhe deemee badii dalagu badii sagaggaalummaa hojjetu nama amantii isaa jirjiire islaamummaa jirjiire Karaa gabaabaa waa sadii qofa. Laali ati duutii namaan jirtu tunuu seeraani. Seeraani kun. Malee akkanuma namni bakka argee nama ajjeesuu hin danda'u. Gama seera dhiyaate kanuma kanaaf seerri islaamaa yoo du'a isa murteessu wanni inni dagasu du'a kan itti murteessu taate du'a malee duuti namaa hin jirtu. Sunuu karaan ittiin bahan hedduu jiratu. Karaa dhiifamaa, karaa afwii yoo gumaa ta'e illee lubbuu namallee yoo ta'e karaa gumaa, karaa dhiifamaa hedduu godhe shari'aan tun. Lubbuun ajjeesinaa. Dhaalikum wassaabukum bihi la'allakum tattaquun ummata jaahiliyyaa Arabaa waaqeffataa Arabaa sanirratti Qur'aana kana qara'e. Wanni wayyaan jarri wanni irra qara'amu kun afaan isaaniitiin. Kanuma kanaaf ni beekan waan qara'amu kana jechuudha. Yoo bakkuma takka takka hubachiisuu taate malee waan qara'amu ni beekan. Ammallee dabalataan maal jedhe faqaala mafruuq reefu sooreyyii jara kanaatu jira jennee mafruuq lakkooynee mi nama tokko mafruuq jedhan namni kitaaba harkaa qabdan of duuba deebi'aa laala. Kana keessaa jaarsi mafruuq jedhan abbaa gadaa banii sheeybaan jaarsi kun jeetu. Maa haazaa min kalaami ahlil ardi jee duuba. Takka hin dhageenye Qur'aanaa beeka. Wanni kun haasawa warra dachiitii miti jee. Amma si galaan gaarii hayyummaa ni beeka. Aliyyee Roobaa Rabbi rahmata isaa haa godhu amma dirra dhawaa jira namni Aliyyee Roobaa ni beeka. Rabbi jannata haa kennuuf jaarsa san. Hayyuu jaarsa sun. Qobbo'oo wajji dhaynee gaaf tokko darasa kitaaba waltajjii irratti himanii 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 mee carraa naa kennaa jee Aliyyee Roobaa. Carraa kennineef. Dhagayaa jee. Waan khabiirran tahe warra amma dura qur'aana kanaa fi hadiisa nama dhoyse baatii sadi sadii firdii itti godhanii karshaallee buusuudha jedhe. Wali yeroo baay'ee miskiin. Waan waltajjii sanirra haasayamaa jiru daqiiquma muraasatti beeke Ali yeroo baay'ee. Yaa Aliyyee, yaa abbaa Aliyyee, way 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 waa kasaarreen jedhe. Odoo tokkichuma akka keetii kana qaraasifne badalan dire dhawatti akkasi iyyaa ture. Sumaa fi nam lama sadii akka keetii kana qaraasisee dhiise irra wayyaa jedhe. Jaarsonni kun hayyoota jaarsotiin nu jaarsotii tana nama laafaa seetan jaarsotii hin katabne tan dubbifne tana nama laafaa seetu. Maal jee jaarsi? Maa haazaa Min kalaami ahlil ardi jee bar. Jaarsi takkaa waan dhageen kun. Haasoyni kun haasawa warra dachiitii miti. Walaw kaana min kalaamihim osoo haasawa warra dachii talee la'arafnaahu silaa ni beeyna jee nuti hayyoota ummata kanaati. Haasawna warra haasawa laaqee marqu. Kanuma kalaami warra haasaa xabbasu. Haasawa warra dachii silaa ta'e nu jalatti hin dhokatu jee. Haasawa dachiitii miti haasawa warra samiiti jee. Amma sii galee jaarsi kun qabame jechuun amma qalbii isaa quraanni kun. Ammallee dabalataan Nabi sallallahu alaihi wasallam irra qara'e inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan wa itaa'i dhil qurba wa yanha anil fahshaa'i wal munkar wal bagyi ya'idhukum la'allakum tadhakkaruun. Aayaata kana odoo hiikkaa isaa bareechinee beeynee dhugumaan qaqqabnee xiinxallee akka namaa ga'u ni beeyta. Wanni toltuu ja'an aayaanni kun ni dubbate. Waan hamtuu ja'an aayaanni kun irraa dhoorke. A'ammu aayatin fi kitaabillaahi jedhaniin. Aayaata Qur'aana keessaa waan barbaadan keessaa argatan jedhe. Inna Allaaha ya'muru bil'adli hogga jedhe. Rabbiin adlitti ajaja. Al-adlu at-tawhiid. Al-adlu dura islaamummaan adliin. Al-adlu tawhiida. Al-adlu jidduu hawaasatti haqa dalagu. Jidduu maatiitiitti haqa dalagu. Jidduu ummatatti haqa dalagu. Adlitti ajaja. Ihsaanni yoo? Ihsaana laala akka itti bareedu. Tola oolinsa waan jedhan. Kanuma fedheenu haa ta'u. Tola oolinsatti ajajee bar Rabbiin. Ihsaanatti ajaje bar. Tolatti ajaje. Wa iitaa'i dhil qurba rahimaaf kennuu. Rahima gargaaruu, rahima maxxanfatuu. Wa yanhaa anil fahshaa'i wal munkar waan argaa dhageetiin hin tolle badii waan jedhan irraa dhoorke. Badii waan jedhan bikulli anwaa. Badii fedhe haa ta'u badirraa dhoorga. Wal baghyi daangaa dabruu jechuudha. Walirra daangaa dabruu, jechaan daangaa dabruu, hojiin daangaa dabruu, walirra adeemsumaa fi bobbaa gala keessatti daangaa dabruu jechuudha. Namni gariin wakaana amruhu furuxaa ta'a beeke nama takkaa daangaa rabbi irratti hin dhaabbatiin wanni isaa hundi diigamtuu akkan ta'a. Aayaata kanarra qaree faqaala mafruuq jaarsi kun jaarsa jabaa mafruuq hoon maal jee hogga nabiin aayaata kana dabale Da'awta wallaah Rabbittin sii kakadha yaamte jirta yaa qurashiyyi je'eni bar yaa ilma qureeshiidhaa je'en nabi baanaa beeytee arabni gosti gosaan wal yaamte gosti jabdu beeki yaa qurashiyyi yaa ilma qureeshii je'e bar dhugumaan nama yaamte ilaa makaarimil akhlaaqi gara haala bareedaa yaamte wa mahaasinil af'aali hujii babbareeddutti yaamte walaqad ufika haqarraa gara galfamee jira qawmun kadhabuuka warri si kijibseese wa dhaaharuu alayka ka sirratti wal gargaaranii si dura dhaabbatan warra haqarraa makee jee jaarsi. Basi galee jaarsa takkaa quraana hin dhageenye. Ammoo Qureeshiin waan isa godhaa jirtu odeeffannoo qaban. Kijiba of keessaa yaasan, haqarraa maqanii jiran, warri si kijibsiisee sirratti wal gargaaree si dura dhaabbate. Waan toltuu ja'an hunda itti yaamtee jirta jedhe. Ayaatuma hanga nabii irra qaree sallallahu alaihi wasallam. Akkana xabi'aan Arabni nabirraa beeke gaafuma duraatu Amantii Islaama irraallee beekhe diin tokko ka gara haala bareedatti nama yaamu waan fokkatturaa nama dhoorku fajrii Islaamaa ka duraa san Arabni guyyuma dura aayaata dhagaye waan kana ragaa bahe laqad da'awta yaa qurashiy ilaa makaarimil akhlaaq wa mahaasinil af'aal jedhu. Islaamummaan haalli akkana ture. Walaqad dhahara ta'ziimuhu lil akhlaaqi fi kathiirin min kalimaatihi wa ahaadiisihi. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam haalli bareedaan haala amalli bareedaan ulfina inni qabu jechoota fiitin ibsaa turan nabiin akkuma hujii fiitin ibsaa turan jechootan ibsaa turan hadiisa hedduu keessatti ibsaa turan mee hadiisa tokkicha kanarraa Fahaa huwa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam yaquulu mucalliman liasxaabihi, sahaabaa isaa barsiisaadha, Inna min akmalil mu'miniina iimaanan, mu'mintoota keessaa warri iimaanni isaanii akkaan guutuudha, ahsanuhum khuluqaa, warra haala bareedaa qabu jedhe. Shuf islaamummaa, tawhiida, fardii, waajiba hojjannu kana maaltu bareeche ni beektaa? Maaltu bareecha? Haala bareedaa kanaa bareecha. Yoo haala bareedaa dhiifne nama tokko zaata takka ta kafana hin qabne, nama deemu ka uffata hin qabne akkas taate islaamummaan. Akmalul mu'miniina iimaanan ahsanuhum khuluqaa warra haala irra tolu wa alxafuhum li ahlihi warra maatii isaatiif laafaadha jechuudha. Maatiif laafaa jechuun akkam jechuudha? Rahmata qabu, laafintii qabu maatii isaa wajji jechuudha. Bakki irraa tolan achii beek. Ala kanatti toluun nama dhibu beek. Namuu alatti fayfaayoo ta'uu danda'a beek. Laakiin bakkeetii jabduun bakka manaati. Hedduu dhiirti alatti fayfaayoo jedhaniin manatti hogga gad deebi'e abuusan qamxariira fuulli isaa akka fuula guyyaa qiyaamaa fakkaatu. Kolkola. Hedduu dubartiin ala kanaa faarsan fayfaayoo jedhanii manatti hogga ol deebite abuusan qamxariira. Bakkiti itti tolan asi. Tolinni namaa bakkiti itti mul'atu maatii keessatti. Maatii keessa yoo fashalte ala kana fuula diddibdee seeqinsa kijibaa seeqinsa kijibaa takkaa gartee artificial seeqinsa artificial jira. Ati amma gammaddee seeytee seeqinsa kijibaa jira immoo ka portokoola akkuma kana ala godhuu dandeessi. Abbaa fedheen sobuu dandeessi. Laakiin seeqinsi dhugaa bakki itti dhufu hammeenyi dhugaatis bakki itti dhufu. Khayrukum khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahlihi li ahli je nabi sallallahu alaihi wasallam. Irra caalan keessan nama maatii isaatii tole ani immoo irra caalaa keessani maatii tiyyaaf je nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanuma kalaame. Maatiin tolina sirra tolina kee dura ijoolleen tee itti qananiitu. Tolina kee dura jaartiin tee itti haa qananiitu. Tolina kee dura maatiin tee itti haa qananiitu. Yoo dhugaan tolina qabaatte. Yoo akkas sirraa maqe immoo amma asirraa chaarjii guuttadhu. Kana hoganaame. Haalli kun yoo golom'ata qabaate mana kee keessatti asirraa chaarjii guuttattan jee. Haasawa nabii kanarraa chaarjii guuttee sallallahu alaihi wasallam ramadaana baranaa kana bu'uura godhachuudhaan nama maatiin isaa irraa gammadde taatatu. Kana hoganaame. Nama maatiin irraa gammadde taatatu. Mu'mina irraa jabaan nama haala bareedaa qabu jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Waan darajaa salaata irra caalu, darajaa soomana irra caalu isinii himuu jee nabi sallallahu alaihi sahaaban gaaf tokko. Darajaa salaataa, darajaa qiyaamaa, darajaa siyaamaa. Eenyu himee argamaa rabbi qaala husnul khuluq jee haala bareedoodha jee. Darajaa soomanaa, darajaa siyaamarra, darajaa qiyaamarra dhaabu husnul khuluq jedhanii. Inna aqrabakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawma alqiyaama ahaasinukum akhlaaqa. Namni natti dhiyaatu ka guyyaa qiyaamaa teessoo oollaa kiyya taa'u ummata kiyya keessaa warra haala bareedaa qabu jedhe. Shuf laal salaatallee hin jenne salaanni hama jechuu laafa jechuu kiyyaami. Hajjii fi zakallee waajiba gurguddaa silaa qabnuu jiraami. Sanillee odoo hin ji'in warra haala toleetu warra haala amala tole ka salaan salaat dabalata salaataati uffata kun haala amala warra toleetu na dhiyaata jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Maal fakkaata haalli keessan maatii teessan wajji? Yoo jaartillee qabaatuu baatan obboleeyyan numa qabdanii mi isin gariin kun warri fuula kiyya dura taa'u kun? Obboleeyyan hin qabdanii yoo? Maal fakkaata jiruu obboleeyya keenya wajji yogguu jiraatu? Haadha abbaa kee wajji yogguu jiraatu maal fakkaata haalli? Ilmoo jirata haati ganamuu yogga buna buufatte ah yaa ilma kiyya yaa rab yaa rabbi ilma kiyya kana bakka guddoon naa ga'e ilma je'anii jira ni beektaa ilma akkasii ati buna buufannaan dullattiin sana eebbe ilmaa jira ka buna hoggarra buusan rabbi qarxame isaa haa godhu jedhan. Hiriyaa ta'e keessaa rabbi si haa fuudhu jedha. Aboo mucaa na salphifte rabbi si haa salphisu. Hin beektu akkanaati. Moo beekas dhoysuu feetan? Nama biroo dhoysaa anna dhoysuu hin dandeessani. Ani nama hawaasa ganda waan inni ta'e beeku baabaa. Ati amma ilma sanirraa kami ati amma? Ilma ganamuu haadha abbaan eebbisani moo ilma ganamuu du'aayii itti godhani moo ka du'aayii godhaniif? Kami ati ilma kami? Allahu alam rabbi nu haa tolchu ammoo ramadaana baranaa kana sababaa godhachuudhaan ilma ganamuu haadha abbaan eebbisan ta'uun dirqama ta'a. Hogga oollatti achi baanee maal hariiroon ati oollaa wajji qabdu maal fakkaata gaa gandaa jira oollaa qabnaa hiriyaa jira maal fakkaate hariiroo gandi sirraa rakkataa jira moo akkam godhaa jira gandi. Gandummaan kee kun sirraa rakkachaa jira moo si eebbisaa jira oollaan. Saahiba kee wajji yoo hariiroon tee maal fakkaate? Mee atuu uf laali. Ni tolchina ahsinukum akhlaaqa nama haala bareedaa qabu taasifna inshaa Allah. Amma agartanii akkanatti nabiin jechoosa taatiin ibse. Walam takun haadhihi al-akhlaaqu maqsuuratan alaa qawmin duuna aakhariin. Sagalee tiyya ni dhageessanii? Isin ni dhageessanii? Ee bara alhamdulillah. Ka gaarii dhaggeeffadhaa. Warri waa waraabu goraa goru waan rabbi goraa gorsiisa. Masii galee haalli nabii bareedaan kun sallallahu alaihi wasallam anillee rabbi na furee wanni tunu naan taane. Haalli nabii keenyaa bareedaan kun lam taqum maqsuuratan alaa qawmin duuna aakhariin ow xaa'ifatin duuna xaa'ifa. Laal gaa wanni bareedduun takka tana laal. Haala amalli nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam bareedaan kun ummata tokko irratti bareedaa ta'ee ummata tokko irratti hamaan ta'u. Garee takka irra bareedaa ta'ee garee takka irratti hamaan ta'u. Hunda namaa biratti gaarii haalli nabii sallallahu alaihi wasallam. Haalli ilmi namaa qabu namoota darajaa goonee ramannee keenyee qabna nuti namoota ramannee jirra mataa keenya keessatti. Warra yoggaa isaan bira dhufne uf tolchinee ufis bareechinee afaan isa xaawwannee gaarii taanee mul'annuu jira. Kanuma kanaami tuuta akkanaa jira. Tuuti takka immoo ta jiddu magalaa jira ta walumaan wal fakkaannee tuma oriinu. Tuuti takka immoo ta nuti humaa itti yaadnee jira tu. Haalli nabii akkanaami abbuma fedhe biratti abbuma fedhe biratti haalli nabii sallallahu alaihi wasallam tuuta takka irra gabaabbataadhaa miti. Bal zaharat waadihatan jaliyatan fi kulli ta'amulaatihi sallallahu alaihi wasallam. Ni deebi'e. Agartanii haalli nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam tuuta takkatti gaarii ta'anii tuuta takkatti hammaatuudhaami. Garee takka biratti gaarommanii garee takka biratti hammaatuudhaami. Bal zaharat waadihatan jaliyatan fi kulli ta'amulaati hujii nabiin hojjatu hunda keessatti bareeduminni haalaa amala isaa dirree baatee mul'ate. Fakana kathiira al-mukhaalatati li ashaabihi nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaa wajjin walitti makata hedduu duuba garaacha sahaabaa isaa jiraata sahaabaa isaa wajji jiraata wajji jiraata lam ya'tazil hayliin ni jabaate egaa lam ya'tazil anhum abadan takkaa nabiin sahaaba irraa bahee hin beeku Sahaabaa isaa wajji jiraata, sahaabaa isaatiif jiraata, sahaabaa isaa keessa jiraata nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kaana yujaalisu fuqaraa'a miskiina wajji taa'a. Wayarhamu masaakiina miskiinaaf rahmata godha. Fuqaraa'a wajji miskiina wajji taa'a nabi sallallahu alaihi wasallam. Wajji nyaata wajji dhugata. Warra warri ambiyatti dhiyaatu darajaa duratti Warri anbiyaa dura hogga isaan dhufan anbiyaa qeebalu. Du'afaa'u naasi jedhaniini bar. Ummata keessaa, hawaasa keessaa, diinagdelleen, hawaasummalleen warra silaa gaxaana je'ee namni lakkaawu santu dura nabitti aana sallallahu alaihi wasallam. Nabi qofaami. Anbiyootuma ergame hundaa'u warri duratti aane ummata masaakiina, ummata fuqaraa'aati. Nabiin miskiina wajji ta'a, wajji nyaata. Watasiiru bihi al-amatu gabrittiin harka qabdee karaa Madiinaa gubbaa isaanii deemu. Gabrittiin takka ta gabroota Madiinaa harka qabdee achiin gortee haajaatti himatti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beeki nabiin hogga san nabiyyii qofaami ra'iisu dowlaa beeku. Dowlaa Islaamaa haarawa san bulchaan isaanii Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyii Rabbiiti ashraful khalqi abshar ashrafu mal waxi atharaa irra caalaa nama dachirra miilaan deeme irra caalaa nama samii Rabbii jala deeme gabrittii warra Madiinaa harka qabdee kararraa achiin gortee haajaatti himattee hogga isiin haajaa fixatte haajaa isii fuudhee deema Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkanas sahaabaa wajji jiraata. Wakaana yacuudul mardaa nama dhukkubsatu gaafata. Wayashhadul janaa'iz janaazaa dhaqa. Wayazuuru sahaaba asaabaa isaa zihaara mana isaaniitti. Wayazuuruunahu fi beeytii sahaabaanis bira dhufan bira dhaqa bira dhufan. Wahuwa fi kulli dhaalik yeruma tana hundaa'uu nabiin ni seeqa xabi'aa isaatu. Ni seeqa. Jariir Abdallaah jedhanii sahaabiin tokko kije maa ra'aanii Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam illaa dahika je. Nabiin na argeetuma takkaa seequ malee hin taane je. Takkumaa nabi qunnamee nabiin fuula kiyya irratti seequ malee hin taane je. Akkana turan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Agartanii munbasit al asaariir Hidhaa addaa tana ni beektaa akkana jedhan adda tana akka tattaatu ni qabdanii mi? Bakki tun takkaa nabi dukkanooytee hin beektu jedhan ni ifti bakki tun. Ifaadha fuulli isaa. Kanuma kanaami fuulan guuruu namatti aaru mutahallil alwaji fuulli isaa ni af. Wakaana rahiiman bi ummatihi Tamaama rahma. Rahmata godha ummataaf. Rahmata guutuu ta'e. Wabilmu'miniina ra'uufur rahiim. Rahmata qaban. Maa khuyyira beyna amreyni, waa lama yoo filachiifame nabiin, illa ikhtaara eysarahuma, tarra laaftuu qabata, ta ummata isaatif irra laaftu, yoo dubbiin filmaata taate. Yoo dubbiin dirqama Rabbii taate silaa dirqamni akka godhan hin qabu. Yoo filachiifame immoo ta ba'aan sii ummata isarratti irra laaftu san filata. Uf hin laalu, ummata isaan laala malee. Ta isatti tolteemi, ta isa biran laafteemi, ta ummata isaatif irra laaftu san filata nabiin keenya sallallahu aleyhi wasallam. Waan dilii hin ta'iniin. Yoo dubbiin sun dilii taate immoo kaana ab'ada annaasi anhu, nabiin dilirraa ni fagaata. Wa kaana kathiira al-afwi, dhiifama namaa godhuu guddata nabi sallallahu aleyhi wasallam. Kathiira al-afwi waan jedhu. Khudhil afwa wa'mur bil urfi akka Rabbiin jeen subhaanahu wa ta'ala. Irra namaa dabruu qabadhu jedhe. Dhiifama namaa godhu. Hatta amman zalamahu, nama isa miidhe fi wa baalagha fi zulmihi, isa miidhuu keessatti daangaa ka dabre sanillee nabiin keenya rahmata godhaaf, dhiifama godhaaf sallallahu alaihi wasallam. Dhiifamni kun xabi'aa nabii keenyaa ture sallallahu alaihi wasallam. Waa dhiifama godhuun amala keenya haa ta'u hadaraa. Hadaraa bakka bobbaatan, bakka jiraattan, nama goggogaa tokko ka waan isarraa achi hin jenne, nama dhiifama hin beeyne tahanii argamuun gaarii miti. Yoo Rabbiin dhiifama naa haa godhuu feete, namaa dhiifama godhuu danda'uu qabda. Atuu dilii hedduu qabda, yakka hedduu qabda, Rabbi irraa dhiifama eeggatta. Alaa tuhibbuuna an yaghfira Allaahu lakum. Akkuma Rabbi dhiifama sii godhuu jaalattu san, Yoo namni si miidhee sit dabre dhiifama godhuu danda'uu qabda. Namaa tokko tokko namni kadhatee dadhabee, manguddoon kadhattee dadhabdee, itti deemtee dadhabdee, naafi inni dhagaa caphe, ani du'eetuman dabra, dachii tanarraan dabra, fuula keenya duniyaa irratti rabbi wal agarsiisin, qabrii tiyyarran dhaabbatiin kolkoloo maaluma jasa ba'aan dillitu, a'uuzu billaahi mina shayxaani. Aboo akkanan godhatini, obboleessoo, yaa obboleessoo, akkanan godhatini. Waa hedduu silaa rabbiin akkas siin je'e tasi qabdu hedduu galmeete keessa jira. Kanuma kalaami dhiifama godhuu amala godhachuu gaarii. Afwi xabi'aa nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Kamaa kaanat akhlaaquhu aziimatan fi beeytihi, haalli nabii keenyaa amma sallallahu alaihi wasallam mana isaa keessatti haala guddaa ture. Wa fi ta'aamulihi ma'a ghayril muslimiin, nama islaama hin tahin wajjillee hoggaa hojjatu nabi sallallahu alaihi wasallam haala amalli isaa darajaa guddaa irra jira. Akkasii bar nama yaadan wal dhaban, ka amantiin wal dhabdu, ka ilaalchan wal dhabdu, duniyaa jechuun akkanumaa beeku. Duniyaa jechuun biyya namoonni yaadan wal dhabu, amaltiin wal dhabu, ilaalchan wal dhabu, ganda tokko keessa wajji jiraatu jechuudha. Lakkii an jiruun tun naan taatu yoo jedhe, Sayyid Abdallaa galuu qabda. Bakkiti kophaa ofii ciisan Sayyid Abdallaa jirti. Akkanuma kanaafi wal bira achi faan koneessanii wal bira nama dhibu, xiqquma achi tarkaanfatta, achi galitu. Dachii jala yoo awwaalan kophaa ta'eeti. Nam tokko wajji wal hin geessu duuba. Ammoo waan dachii tanarra deemtuun, dachii rabbii tanarra deemtuun, nama si faalleessuu jira. Nama yoo fedhe yaada kee jibbuu jira duuba. Akkasii beeki, maal ati malaayikaadhaa silaa. Akkam ta'uu feeta? Kanaan wajji deema. Kanaan wal baatee wajji deema. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ganaa dhufa kun kitaabni achitti haasoyna. Baaba kophaa qaba. Aduwwii isaa wajjillee hogga hojjatu, hattaa namuma isa abaarullee, ka isa dhawaa jirullee, akki nabiin itti wajji hojjataa ture sallallahu alaihi wasallam haala bareedaa ilmi namaa dhaqqabuu hin dandeenye. Duniyaan har'a wanni isin irraa agabde takka siiraa nabi Muhammad hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhan hayyoonni warra dhihaa? Low kaana Muhammadun hayyan, odoo har'a Muhammad lubbuun jiraate rakkoo aalama keenya ka har'aa kanallee furmaata ni kennaaf jedhan Muhammad. Akkasii amana. Nabiyyii ta'uu isaan amanne. Dhiira furmaata, dhiira furmaanni harka isaa jiru. Silaa har'a jiraate rakkoo wal xaxxuu har'aa tanallee furmaata itti ni laataa jedhan. Akkasii amana. Hawaasa musliman tahin ka isa wajji jiru wajji nabiin akkamit jiraata? Wal bal watamayyaza, adda ta'e numaa nabiin bimucaamalati a'daa'ihi, nama xilaata isaa, wa mughidiihi, nama isa jibbu wajji jiraatuu keessatti bifa addaa, birifqin wa anaatin, laafintii fi suuta jatuudhan waqad shahida bihusni khuluqihi haala nabii bareedaa ta'uu namni ragaa bahe Abuu Sufiyaan qabla an yuslima jedhe. Amata 18 moo maal nabiin lole Abbaan Sufiyaan. Abbaan Sufiyaan laafa seete ka booda islaama'ee jaarsa jabaa sahaabaa ta'e kun amata 18 amata 10 nabiin makka jiru san nabii moromaa ture sallallahu alaihi wasallam. Nabiin madiina galee ama 8 taa'ee fatii makkaa hoggaa inni cabsu amanni kun meeqa 18 gahe. Guyyaa fatii makkaa kana islaamawe jaarsa kun. Mee dhaggeeffadhu waan jaarsi kun jee. Odoon islaamiin wahuwa zaciimul mushrikiin hoogganaa mushriktootaati. Faqaala cinda islaamii hogga islaamawe maal jee nabiin wallaahi jee innaka lakariimun ati dhugumaan dhiira colleedha jee. Abi Sufyaan jee bar nabiin jaa bar ilma adeeraniiti qawmiin tuni ati dhugumaan dhiira colleedha. Walaqad haarabtuka siinin lolee si dura dhaabbadhe fanicma muhaaribii kunta dhiira wajji wal lollanillee nama baaftu taate jee duuba. Lola keessattillee dhiira turte jee duuba. Amma sii galee dhiirummaa jeynummaa gartee humnaan reebanii waa dhawuutiimi. Dhiirummaa akhlaaqaati. Dhiirummaa adabaati. Maal jedhanii disipiliin moo maal jettanii maal wanni waan akkasii sun afaan afaan Ingiliiza maal jetta baabaa kee. Kanaa bar hayaata lolli isaanii duulli isaanii jiruu jireenyi isaanii seera sir'aata qabatu. Dhiira taate jedhe dhiira ta'uu si argee maal jettanii siin loleetiin dhiira ta'uu si argee summa saalamtuka Si wajjilleen sulhii godhee araarallee si wajji uume fa ni'mal musaalimu anta dhugumatti nama araara keessattis dhiira ka lola keessattis dhiiraati ati fa jazaakallaahu khayran rabbi khayrii galata si haa galchu. Asii galee akkana ta'uu hin dandeenyu amma naa ati jayna taanee an fariiraa taanee bashaq waa godhuu argachuun ni mala ammoo rahmanni dhabamuun ni mala duuba. Jaynummaan teenya jaynummaa rahmanni keessa jiru argachuun kennaa Rabbiitii beeki. Jayna ni injifanno kana kana eenyu qaba? Nabii keenya Muhammadii qaba sallallahu alaihi wasallam. Isaa fi warra isa jala deeme maal jaan duniyaan hogga khataban a'zamul muhaaribiina rahmatan taarikhni duniyaa tana irra nama hedduu duula godhe baabaa kiyya. Duula ol'aantummaatis haa ta'u, duula balleessine, warra biyya dhaqee daaraan goone, warra ummata itti duule hin xiqqeessine, ummata hin salphifne. Akkasii bar innal muluuka idhaa dakhaluu qaryatan afsaduuha waja'aluu a'izzata ahlihaa adhillatan. Ummata ummanni rahmata qabu arhamul ghuzaat ghuzaatul muslimiin jedhan. Eenyu? Warra seenaa katabu warra dhihaatu akkana jee. Islaamaame. Hunda qoratanii wal bira laalanii hogga laalan warra duriyaa tana keessatti duula geggeesse. Duulli rahmata qabu duula Islaamaati jedhan. Maaliif? Seera qaba, heera qaba, adeemsa qaba, amantii ittiin hoogganamu qaba. Biyya Samarqaddii jedhanii naannawaa wanniidhaa kana. Umar binu Abdi Alaziz gaafa ture Abbaan inni duulaaf ganda sanitti erge odoo ummata tokko ganda tokko da'awaa itti godhee gara islaamummaa hin yaamin ummata itti cabseetuma ganda qabate. Odoo ergaa takka itti hin ergin. Qabame ummata san qabe ganda. Hayyoonni ummata sanii odeeffannoo islaamaa ni qaban. Aboo odoo yaamina tokko nuun dhiyeessin Waamicha amantii nutti hin fidiin biyya teenya weerarte jedhaniin. Nurraa ba'uu qabdaa jedhan. Ni dide. Biyya Shaamitti Dimishqa Umar bin Abdulaziz bira deeman. Nama ergan. Mee silaa wafdii godhanii nama ergatan. Himannaadhaaf dubbii tana. Ajala dhaggeeffadhu waan kana. Mee amiiran agarsiisaa jeeni. Manni amiiraa ee miskiina wallahi. Portokoola dillii yaa'ii kun hin jiru nagarsiisaa jennaan uunoo mana sana jedhanii ni dhufe hoggaa dhufu maal arge namtichi tokko ka horofa jiisee mana isaa bakka qaawni jiru cufatu san arge. Deebi'ee aboo amiira nagarsiisaa jeeni. Aboo sin garsiifne kuna namticha waa jiisu kana ee namticha kanaatu amiira. Wa ajaa'iba rabbi. Eh? Waan jiru wallaalee dhufee akkana haajaa akkanaatiif hin dhufe jee itti himate tu. Haajaa akkasii himate waraqaa takka fuudheetuma saxruma takka. Tarree takka qofa Daqiiqaa hogga waraqaan tun si bira geesse irraa biyya san irraa akka baatu jedhe. Mee ati nama biyya cabse gad lakkisu eessa duniyaa irra gale? Saxraa takka qabatee achii as garagalee maal saxraan tun namticha askara waraana ajajaa waraana ha biyya takka cabsee keessa jiru saxraan tun akkam maal namtichi sanii goote jechaatuma waraqaa qabee bulaa bulaa karaa kana biyya galee ganda hogga dhufe Maaliin galte boo? Kunoo waraqaa tanaan hin gale. Sayaa namaan namticha askara waraana dira kanaan biyya cabsee biyya qabatee taa'u waraqaan saxiraan takka maal gooti namticha kanaaf? Haa ta'u mee ittuma geessaa jedhanii waraqaa itti kennan. Waraqaa yoo akka laal waraqaa lafa kaayetuma daqiiqaa tana labsii godhu ol ka'eetuma daqiiqaa tanatti meeshaa teessa walii qabatanii ganda kanarraa akka baatu. Wallaahi gandi sun akkanuma laalee maali boo adeemsi kanaa jedhan duuba. Hoggaa in isaan gandarraa bahuuf darsa gotan nuti islaamoyne taa'aa ofirraa jedhanii. Maal jechuudha seerri kun sir'aanni kun kabajaan tun rahmanni kun duula islaamaa san keessa ture. وبعد فإننا لن نستطيع أن نستقصي أخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم akkana jee amma namtichi kitaaba barreessu kanaa jee haala nabii keenyaa hoonga geenye haala amala isaanii sallallahu alaihi wasallam ka wanni takka nu jalaan hafne jala deemne hunda dhiheessuu hin dandeenyu jeetu. Waraqalleen nuun fuutu nillee hin dandeenyu jee. Fi safahaatin qaliila waraqaa xiqqoo amma asirra kaa'e tanattiin haala amala nabii odeessee fixa yoo je hin danda'u je. فقد كانت أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم حال عمل النبي خينيا محط إيجاب كثير من المسلمين وغير المسلمين بك نمني مسلمات في نمني مسلمان تلين إرى أجائب دينك صفة سنتري حال عمل النبي خينيا صلى الله عليه وسلم فها هو ذا المستشرق البريطاني namticha Ingiliz mustashriqa jedhaniin. Mustashriqa kana kaleessi himee mee? Mustashriq jechuun warra biyya dhihaa kana ka biyya bahaa tana biyya bahaa tanatti godaanee biyya Arabaa tana maqaa barnootatiin hawaasa kana keessa jiraatee seenaa fi amantii fi jiruu jireenya ummata kanaa qoratetu. Ummata akhxaraa beeki amantii islaama irratti illee irra hamaa ummataati ummanni kun duuba. Li'annahu ni beekan. Ama soddomfaa ka as taa'eetuma salaata nama wajji salaatu keessa jira. Ka namni islaamummaa isaan beeku. Amata dheeraa salaatu as. Dalagaan isaa qorannaadha. Booda galee kitaaba kataba warri warri kun duuba. Warra mustashriqa kanarraa ka Berexaaniyaa William nama je'aniin William Moore ka ja'amu yasifu hayaatahu qaa'ilan sifa nabi Muhammad jiruu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fakkeeyse. Kitaaba katabe namtichi kun hayaatu Muhammad jee. Takkaas arabni namtichi kun jarri kun nu qorataa jira arabni hin beeyne tu. Yuunivarsiitii maal jedhaniin biyya Azhar tanas ni seenan ta biyya Morokkoo tanas ni seenan ni qaraanii bar. Akkuma xalabaan tokko biyya takka yaatee barattoonni biyya adda addatti carraa barnootaa argatee qaru akkasuma qara'an. Gariin Islaama fakkaatanii qara'an. Qur'aana sirra haafiza, siiraa, hadiisa abbaa fedhe wajji gatteessee itti moromuu hin dandeessu. Rabbi wajji sitti hin fidin ati nutii aana oonan beeyin. Rabbi warra sanii wajji walitti nun fidin ati islaamaa ka aana oonan beeyin. Namticha islaamaa hin ta'in ka quraana kee beeku. Rabbi wal dura sin dhaabin yaa baabaa kee. Akkanuma asuma si haa dhiisu. Li'anna uree wannus nuu eeybii taati uree dura eeybumaa hubarsu. Maal jee mustashriqni kun kitaaba katabe hayaatu Muhammad ka jiru. Maal jee kitaaba kana keessatti bakka tana qajeeloo dhaggeeffadhu amma sirraa xumuruuf hin deema. Kaanati suhuulatu suuratan min hayaatihi kullihaa jee bara. Karaa gabaabaan lafa kaa'e. Laafinni uffata keessatti, nyaata keessatti, jiruu keessatti, wama hunda keessattuu haala Nabi Muhammad jee sallallahu alaihi wasallam. Jiruun laaftu naan jee bar gurbaan tokko namumaatu ulfeesse malee sabnuma akka abbala'u naan jee sa'aa kan namaa tolchu tokko zakkii tokko ka sa'aa tokko sa'aa dhagaatti namaa jirjiru dildila irra jiru dildiluma irra jira zakkii tokko. Ni agarta sa'aa namaaf mimicciiraa manzaras namaaf tottolcha dildila dirree kana hin beektu akkana ganda gamanaa kana keessa jira amma. Sa'aa xiqqishoo takka waatti naa jirjiiree qarshii 50 kaneessa zakkii odeessi kabi jennaan asumarraa qaba inni meeshaa isaa. Waan ittiin jiraatu borsaa tokko asii gakkaayate asumarraa qaba. Sa zakkii akkam jennaan sheekaa jee. Nuuroo hayaat noo jee sawnu yakka abbada'u naan jee. ኑሮ ቀላል ነው ዳጄ ሰው ነው ያካበደ wallahi umritti dhirama dhufu jaasatu jiruun gaafa manni fooqin hin ijaaramin gaafa daawwitiin hin jiraamin gaafa karaan isfaaltii hin ta'in gaafa qibaabni dhagaatti daakan malee hin jirre namni jiraate moo hin jiraanne maaliif ustaz manni haakimaa tokko duniyaa kanarra hin jirre muka hadhaawaa fi habasuuddaa fi xalataan malee jiraate moo hin jiraanne namni numa jiraan jiruun akkanaa barbaadaa kiyya lakkuma guddachaa deemnuun yaa'iin nutti dhufte wallee qoonqoo hammaanne akkana wagalaami hulaan dhukkubaa hulaan rakkoo hulaan cinqii hawaasa kana banamaa ture mukuma hadhaawaa qofa jaarsi gandaa beeku nama tokko anuutu gaafa daa'imaa yoo nama xiqqoo garaan ciccineessee ma abbaa bollu bira dhaqaa muka hadhaawaa mukuma tokko buqqisee kennaaf haayi wallahi yaa miskiina wallahi maali jiruun akkasii jedhe odoo fooqiin takka dachirra hin jirre hadaaraa jaaree namni walis bulchee beeki manuma zimbii keessa mana biyyee keessa galeetuma wal bulchee beeki jiruun muuxataatuma dhufte malee nu dura turte suhuula laafintiin tun hayaata nabi Muhammad keessa jirtii jee namtichi kun namtichi islaamawiin kan mustashrik Berexaaniin kun amrii laaffisanii jiraatu kun haala nabiiti jee taakka وكان الذوق والأدب ناموسني أدبني ذوقي في أدبني خوني هي كان توكي تمين أدبني من أظهر صفاته فكي نبي خيسا خأول بهم أدب جد كذاك أدبت حتى صار من خلقي أني وجدت أدب أكنا قوصفميتين أكنا قدفمي واني أدب الرجال جرتو جيبا نمتج إر واني أبان إلمو أفيد أهجس أدب جانبا أدبني وان سيقر قالوا لي بيتا وان أرقدت جبيفتو تدبد بربادو نما أولاخ يجرو خبجو نما وججراتو خبجو حياك أباتو وان دليدو في بوباتي قلتو خيت حياك أباتو خنان أبان ilmoo fiitiif kennu irra caaltuun kenna adaba jedhan naamusa jedhan adaba haala nabii keessatti hogga nama wajji dalagu sallallahu alaihi wasallam adaba qabaa je li'aqalli taabiciihi jedhaan irra laafaa nama isa jala deemu namni sila akkas bara jiruu namatti nabi biratti illee ta'uu haa baatu namni sadarkaan sadarkuma walii kaayaan habannu sadarkaa numa qaba ban namni sadarkaa olaantu sadarkaa jiddu gala sadarkaa zeeroonis ni jirtu nu bira duuba achi gad ree namni nuun hafne hattaa namni darajaa irraa gaditti namni laalu sunilleen nabi biratti sallallahu alaihi wasallam hoggaa wajji wajji mu'aamalaa godhu wajji hojjatu adabni isaa yeroo san irra mul'ata je nabi sallallahu alaihi wasallam fattawaadu'u gad uf qabuun uf ol dhiibuu dhabuun uf guddisuu dhabuun tawaadu'ni washafaqatu garaa namaa laafuun wassabru obsi wal-iithaaru ufii dhabanii namaa kennuun ufii agabanii nyaachisuun waljuudu arjummaan sifaatun mulaazimatun lishakhsihi sifa takka ta nabi wajji addan baane jee sallallahu alaihi wasallam abadan wajji addan baatu yeroo takka jee akka gaaddidduun teessi wajji addan baanetti tawaadu'ni gad uf qabuun garaa namaa laafuun sabriin ufii dhabanii namaa kennuun arjummaan sifa nabi wajji addan baane jee namticha kana akka ta'e beeku mustashrik Berexaanii kana ka Ingiliz kana muslimaa mi namtichi kun dhugaadha lafa kaayee malee nabitti amaneetiimi sallallahu alaihi wasallam dhugaa jirtu kaaye wajaalibatun limahabbati jamii'i man hawlahu wanni jaalala nama isa moggaa jiruu kana isaa kennee namni gama isaa butame sababaa kanaafi jedhu فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك رحمة ربي قلبي تنتي خيسة سخايفي إساني لافتجي ودو حالة هماتي قلبي جباتي نم تكو سبران جرو جيتو أكسي بر نمي نمي سبرت ولي قبم أبا ما ترى خاسي درتا أفوشر راخاسي كلو كلامي أكسمان أردتي أولديمي أكسمان مقالتي أولديمي أكسمان رحمني صبرين أوبسي جاللتي حال عمل ساتو كما wanni qalbii namaa si biratti hidhu horiidhaami. Qalbii namaa wanni nama bira qabu jaalala qofa. Tawaadu'a ati qabdu, wajji jireenya bareedaa sii fi nama kana jidduu jiru, laafina namni sirraa argu kanaatu nama si biratti hidha qalbii namaa. Namni kanaan nama booji'a malee waan birootiin nama booji'uu hin danda'u. Haalli nabii keenyaa akkana ture sallallahu alaihi wasallam. Falam yu'raf anhu akkana jedhe namtichi kun ka Bereexaaniyaa kun. Nabii kanarraa guyyaa tokko hin beekamne. Annahu rafada da'wata aqalli nnaasi sha'nan. Irra laafaa namallee waamicha inni taasiseefii nabiin irraa hafe jechuun taarika keessa hin jiru jedhe. Irra laafaa nama namni tokko makiinaa maal jennu huccuu hodhu. Muslimallee mi huccuu hodha magaalaa keessa taa'etu huccuu har'aatu namni maallaqa irraa dhabee ta gaafa nabii sanfaa maal gaafata sallallahu alaihi wasallam maal irraa argatanii. Nabii keenya laaqana afeeree dubbaa fi biddeena kenneef duuba. Ati amma hulbata irratti nama guddaa tokko kan magaalaa hulbata irratti hulbata marakitti ni afeerta. Ni afeerta. Inninuu yoo dhufe akkam ja'a inninuu. Sodaaf hin afeerree baratu ni sodaata. Maal naan ja'a akkamiin naa dhufaa mana kiyya kana naaf dhufaa je'ee dhiisa. Abdii irraa hin qabu. Abdii sirraa hin qabanii beeki sheekas ta'i darasas ta'i ati. Abdii sirraa hin qabu namni amma mana kiyya kana dhufeen waan na wajjin numa nyaata. Maal hin godhaan of qaanjeessi jedhanii dhiisan. Namtichi sun ati waan inni dhiyeesse hin laaliin. Nyaata inni dhiheesse hin laalin. Nabuma daffaree afeeruu kana laali. Afeerrii namaan diduu, laafaa jabaan isa bira wal qixaa, portokoola hin qabu, yaamina namaa hunda ni owwaata jee yaam. Nabiin dhufee nyaata isaa nyaate. Dubbaa dhiheesse. Nabiin dubbaa nyaata sanirraa filate jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anasii jaa beek isaa dubbaa filatu argeetiin guyyaa sanirraa hin dubbaa jaaladhee jee. Akkam jettaa mee ati? Akkana turan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni irra laafan tokko Nabi yaamee takkaa Nabi yaamina isaa dide jechuun seenaa keessa hin jiru. Walaa hadiyyatan hadiyyaa takka kennaa takka sagurat hamma feete xiqqaattus kennaa namni isaa kenne takkaa Nabiin tuffatee hin beeku. Wama fedhe haa ta'u akkamitti waan akkanaa isaanitti kenna hin ja'an nabi. Akkamitti waan hanganaa ta'an dhiisuu irra naa wayya jee filata namni. Li'annoo waan akkanaa akkamittiin itti kennan. Kennaa xiqqollee takkaa tuffatee hin beeku. Wamaa kaana yata'aalaa hedduu uf ol hin fuudhu. Wayabruzu fi majlisii hogga sahaabaa keessa taa'u mul'atee bakka godhaniifi teessoon isaa portokoola hin qabdu. Walaa sha'ara ahadun cindahu namni tokko ka isa bira taa'u takkaa ufitti beekee hin jiru annahu laa yakhtassuhu bi'iqbaaliin sa nabiin kun gama kiyya garagalee hin haasawu gizee hunda garuma nama biroo garagalaa je'ee namni isa moggaa taa'u takkaa itti dhagayamtee hin beeku hunda ijaan irra deema ture qoodefii waliin gaatu namtichi tokko gaaf tokko ee miskiina wallaahi nabii keenya dura ta'a sallallahu alaihi wasallam laalanii haasawan laalanii itti haasawan Wahii itti dhagayame duba sidaa nabiin xiyyeeffannaa naa qabanii jee waa itti dhagayame duba kanuma kanaami imaamni har'a Sheekh Ibrahim Salaa Rabbi isa kaasee bakka mihraabaa kana jaartiitii jeen jaaladha jee ari'ame masgiida irraa dura. Guyyuma sani ari'an duba idaa kun waan biroo jiraa'u jedhi kanuma kanaami guyyuma sani imaamummaa irraa fuudhan. Ee miskiina wallah. Sahaabiin kun nabiin hoggaa haasa'u isaan laalee haasawaa ture. Wahii itti dhagayame. Eenyurra jaatte? Aishaadha jeeni. Dhiirarraa hoo? Abbaa siiti jeen. Abbaa Aishaa. Abbaan Aishaa eenyu? Abuu Bakr. Kalamaanii hoo? Umar. Amma gaafiidhaan dhaabe jee. Booda macarrashan ta'uu deema jeetin. Warra nabiin jaalatu keessa salaa isaa ka boodaa ta'uun oolu je'ee gaafii dhaabe. Ni beektaa hiikaa kana laalchuma nabiin Sallallahu alaihi wasallam hogga haasawu san isa laalu saniin xiyyeeffannaa naa kennan jechuu itti dhagame. Namni akkana namni nabi bira taa'u sallallahu alaihi wasallam nabiin hogga haasawu sooreyyii qofaa fi hayyoota qofa laalee warra kaan alaa jambii godhee hunda namaa wal qixa itti haasawu. Amalli isaanii akkana turee jee. Wakaana idhaa laqiya man yafrahu binajaahin asaabahu nama tokko ka waa argatee gammade hoggaa arge amsaka biyadii harka isaa qabee gammachuu itti sharraka nabiin nama gammade tokko baga gammadde jedhe shoo jedhan kanuma kalaame namni bar namni bar guyyuma lama baabaa kee guyyaa gammadde gammachuu si wajji qooddatu guyyaa rifatte rifaatus jiruu jechuun hanganumaa beeku Namni rakkoo si wajjin qooddatin, ka bal'oo si wajjin qooddatin guyyaa lamallee bira hin bulin. Deem biyya barbaaddadhu bakka galtu. Yoo lafa dhabde ji'a irratti ol deemi jiini toluu jira jedhan. Kana wakalaami. Li'annahu hayaataami hayaanni gammachuu si wajjin qoodne ka rifaatuun qooddan jiruu miti beek. Xabiyaa ilma namaati kun. Nabi sallallahu alaihi wasallam nama gammadee amsak harka isaa qabeet washaarakahu suruurahu gammachuu isaa san itti sharraka. Wa kaana ma'al musaabi nama tuqame nama balaan itti buute wal haziin nama gadde Shariikan shadiida al-'axfi shariika ta'ee fi garaa laafaaf. Innaka taksibul ma'duum akkas hin jenneeni wa tuqri deyf keessummaa keessummita wa tu'iinu alaa nawaa'ibil haqqi nama guyyaa keessaa balaan itti buute gargaarta. Rabbiin sin xiqqeessu jetteen Khadiijaan. Akkas ture nabiin jedhe. Eenyu akkana jaa jiru kun? Eenyu akkana haasa'u jiru kun? Namticha mustashraq Ingilizii kana wakalaami mustashraq Ingilizii sani baabaa. Ati galee William jedhaniin. Dubbisi namticha maqaan isaa eenyu ati yoo barreessite beekuu dandeessa. Isintu narra beeka namtichi warra seenaati warri kun. Kana wakalaami hayyoota seenaati. Hasan al-muwaasaati itti arjooma. Wa kaana fi awqaati al-usri hogga rakkoodha yaqtasimu quutahu ma'a annaasi nyaata mana isaatii qabu baasee ummata isaa wajji qooddate jedhe. Isin amma dargaggeessuma Dirre Dhawaatii mii? Maa ustaz? Soomanaaf dhuftan moo isin warra Dirre Dhawaati? Soomanaaf baddaa dhuftan moo warra Dirre Dhawaatiin jee? Dubbii lamaan kana naa deebisaa. Warra Dirre Dhawaati. Inshaa Allah yoggaa akkuma gandaa walitti dhiyaatan hoggaa asirraa galtan. Akkuma ganda jirtanii marii gootanii Kana kalaami wal mariyattanii yoo waan birollee dhabne raashina ramadaana kanaa bitanne qabnaami. Kanuma kanaami anarraa kiiloo takka sanirraa kiiloo sadi sanirraa kiiloo afur beekaatuma hin jee malee dire dhawaa waa akkasii fi kolkoloo biyyallee maqaa balleessuun gaarii miti. Kanuma kanaami ganda keenya keessa jiru waan wali corree mana eda waan hiraabbatun argatin tu jira ganda keenya keessa. Ka eda waan itti furutti qaqal'attee ganda jira. Jira. Ni galee amma? Mis ni galee? Yoo warra dirre dhawaa taatan guyyaa sadii afur as deemu keessatti waan kana hojjettanii isin dhagayatu. Yoon kaan ammoo soomanaaf dhuftan malee isin warra dirre dhawaatii miti. Akkasiin beekaa. Isin hin fe'a biyya birootti. Akkasiin beekaa. Galaan wal mariyadhaa ganda fidaa waan lal ganda tokko ka xarafa jiru gaafa naan dirre dhawaa kana jiru. Ganda xarafa timira afaan jiru kaashawwaa afaanii bakka warra galaanni fuudhee qubsiisan tokko ni bara dirree kubbaa ta hottoonii gadii ta biyyeedhaa san. Hin beektanii ganda san? Ganda san ijoolleen jirtu. Gandi sun bari irra du'aa gandaati. Zamana tokko amatuma shanii fi akkana yoo ta'e 28,000 ganduma san keessaa guuranii sheekha waan akkanaa guurree ganda waan itti furan hirra deemna naan jedhanii magaalaa ruuzaa fi gaafa san wayya magaalaan tunis barakaa qaba 28,000 suni waa bitanii halkan hulaa dhadhawanii kan warri nuu quban qabe waan itti furan kennan. Gandi sun amma gandi san jira du'aa dirraa keessa ni jira. Hin jiruu bara anaan beeka ganda ruman beekaa mi'an. Gandi san. Galaa wal mariyadhaa galgala hoggaa xiqqoo kana waa. Galii miree shaayii booda saraawiyaa booda. Marii goonee insha Allah oollaan manuma 10 manuma 5 mana 6 mana 7 mana 20 mana 30 oollaa keenya kana waan itti furan waan itti nyaatan ganda kana kenne insha Allah rahmani rabbii dirree dhawaa ajaa'ibaan dhufuu ta'a. Nabii hun olaa sallallahu alaihi wasallam yeroo rakkoon jirtu ummata isaa wajji qooddataa wahuwa daa'imul ishtigaali wa tafkiir siiraa kana lafatti gabbuufnaaf hin jedhu. Anilleen isinii wajjin jira insha Allah. Waan fuudhu feetan narraa dura narraa fuudha. Kana hoo kanaami dhiirtii yoo jiraate ka waan seera dalu dura anarraa fuuta. San booda kan akkanaami irra dalaynee ganda keenya nama 10 faxarsiifna yoo xiqqaate 20 faxarsiifna. Waan guyyaa 15 waan baatii kenninaaf. Ruuza waan rabbi nuu kenne. Maal jettan? Maa ustaz? Mee jabeessaatuma jaa? Eh, akkaan nu gargaara. Soomana soomanne kanarra sawaaba waan sanitti irra arganna. Naa katabi naa siin. Soomana amma soomanne kanarra sawaaba beelawaa san nama san nyaachifne. Alhamdulillah halkan 10 waan itti fure argadhe jechuu namtichi jiru san afdalul a'maali idkhaalu suruuri alaa qalbi muslimin jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Irra caalan hojiidha gammachuu qalbii islaama irratti naquudha jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Maatii takka guyyaa gammachiif gammachuu irra nayi. Haadha har'a harka ol qabattee boochu ijoollee tana Iida maalin uwwisa jettu ijoollee lamaan isii san waan iidaa itti kennite wallaahi taraawiha masgida salaatirra hujii takii irraa sawaaba irra argatte kana katabi naa siima sawaaba galgala taraawiha salaannu sanirra walii galleemi hoggumaa mana bira jirtan kana niyyaa duutuun hin deeminaa duuba. An akka milkooytan nin beeka. Niyyaa duutuu qabatanii na biraan ba'inaa. Inshaallah guyyaa afurii sadeen as deemu kana keessatti maatii hedduu faxarsiifne Dirre Dhawaa keessatti. Haasoynee bakka jirutti haasoynee namuu itti sharraka. Namni gariin hojii ufii uumuu hin danda'u yoo namni uume itti hirmaatuu danda'a. Amalli namaa kun akkas. Tanaaf Rabbiin nama wal keessa godheetu. Namni gariin wayi uumuu danda'a fikira gariin ammoo waan uume san irraa qooda fudhata inshaallah akkas goona. Hedduu tafakkura godhan nabiin fi raaxati man hawlahu nama isa moggaa jiru hara galfachiisuudhaaf nabiin hirriiba hin qabu jedhan sallallahu alaihi wasallam. Uf milkeessuufiimi nama milkeessuudhaaf uf raahaa goosisuufiimi nama raahaa goosisuuf hirriiba dhaban jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Maglee wahanaa'atiif gammachuu isaanii haadha huwa rasuulunaa kana rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli nuti itti amannu isa kana. Ka isa qabannee deemuun nama hin fokkifne. Alladhii nafkharu bihi nabiyyi nuti itti dhaaddannu kana watafkharu ma'ana albashariyyatu kulluha ummanni guutuun duniyaarraa ka itti dhaaddatu isa kana fakaana haqqan khuluquhu alqur'aan dhuguma rabbii sanitti haalli nabii keenyaa qur'aana jedhu. Qur'aanuma qur'aanaa? Qur'aana. Asuma irra dhaabna mee har'a.